gatii dhugaa. Kanaaf ijoolleen dhugaaf kufanii cabu. Takka bari'u malee dukkanni gaarii hin qabu. Biyya dhugaa miliqee dukkanatu hammaata. Qoraattii caffee keessaa sobee warra fakkaata. Dhugaan naman teessisu qalbii namaa fudhata. Maree sobdootaa keessaa afaan banee dubbata. Dhugaatu Musee raasee nama dhugaaf dhalate mana mootiitiif baase. Namni dhugaaf dhalate hin ergu ofii dhaqa. Ofii himmimmaan buusee himmimmaan biyyaa haqa. Nyaattu waliin hin nyaatu dhugaatu keessaa duta. Namni dhugaaf dhalate roorroo biyyarraa kuta. Dhugaan jiru qajeelee akka ga'uuf galma. Sobduu dhaabachiisee haqa jiru falma. Gaaffii fooniif lubbuu eenyummaa isaa gana. Akka gootota dhugaa akka eenyu sana. Uummata gabuu dhume warra coomaan gabbatu. Dhugaa gadu kaamsuudhaan warra qoonqoo falmatu. Yoom namne dinqa ciisee warra baqsaa cuubatu. Nuuf hin kaasa Waaqayyo warra dhugaaf dubbatu. Hanin dhaggeeffadhu. Dhugaa jallisanii warra godhan okkoo. Sibiila diilallaa'e tokko tokko. Dorrobaa eebbaa keenya danuu gatachiisee taayitaa fi faayidaa warra mataa hidhee afaan qabachiise. Jireenyi tadhaa'ee warra ifirraa dhaame. Soogidda biyya lafaa akka taanuuf nu waame. Maaliif dhugaan dhalate galmatuun gahin cabaa? Akka feeteen nu nuumne Waaqayyo yaada qaba. Akka dhokannee nafneef kafana keenya diigee akka dhugaa dubbannuuf arraba keenya hiike. Yoo har'a tuffatamnes guyyaa tokko ol jenna. Agabuu oollee bullee dhugaa wajjin hojjenna. Nuyi diina sobaati warra dhugaadhaaf firaa. Dhibee addunyaa dhibee furmaati nurka jira. Burqaa'uuf jajaan guutte kadhannee hagossinu. Walgayii isheen dhaabannu dhalootas hin gorsinu. Waaqi dhugaa uume bormaan lugaafataa. Hundumtuu ol ka'ee hiriira dhaabata. Barbaacha barii baddee hundumtuu gadi jedha. Dhaloota dhufuuf illee maaltu dukkana fedha. Kijibduun hin mormina jallinaaf iddoon laannu. Faayidaa dhuunfaaf jennee gaaffii dhalootaan nyaannu. Kiyyoon ajjeechaa lamuu dhala keenyan qabattu. Wanjoon cuqqursaaf tuffii mataarra nun taphattu. Kanan kana barreesseef ka'umsi barruu kanaa dhugaatu na kakaase kaayyoon dhaladheef sana. Isatu nama kaasaa qalbiitu nama rafu. Gatii nama baasisaa malee dhokatee nafu.